gaafin itti aantu akka jettu namni tokko yoo warra isaa hiikuu fedhe yeroo meeqa hiikuu danda'a takkaawuu hiika jechuun bakka meeqa qoodamti deebisaan walumaa galattu qoonni hiikaa kan namni dhiiraa fi dhalaa wajjiin jiraachuu danda'u waan hiikaan lama hin dabriniini akkuma rabbiin axxalaaqu marrataan nuun jedhu hiikaan lama hin dabrin ammaas hiikaa hogga jennu irra hedduun nama akkisu intala takkaan takka siixi lama siixi sadii siixi sadii jechuun akkana jechuun fudhata wallaalan lammeessa ammaas sadeenis siixi na haraami hiriyyaa takka tiyyaa halaalii tanaas xukumii shari'aa waan jettu kana ja'an jettu sadeen inni afaan ju'u suni sadii afaaniin jechaan sadii je'e malee takkuma je'amti maaliif yeroo takka keessatti jechuudha hiikaa sadii akkuma ammaan durattuu dubbannetti hiikaa yeroo adda addaa tahuudha qabdii jenna waliigallee tanaaf jecha baatii sadii keessatti odoon dabarre odoo baatiin sadiin dabarre guyyaan sagaltama odoon dhumne deeffachuu danda'a wanni xukumiin shari'aadhaa waan kana gooteef maalii yoo hajjennu taate baatii sadiin kana maaliif kenniteef. بر وان اجائب كيس جرى حكمه اسلام ما تنخيت تدوا لعل الله يحدث بعد ذلك امر رب الله انت لا تكنم نخنوغاني في فيتو اسين تنچنكته نهي خيته هيته تكاون ان من غرتي اروغاريس كنت كو ويوتف انت لا تكمتا الفرته انت لا رب غاري خنيف تكهيخه باتي سدين كنخيت اف مريته يرو خوبا قيسو انني سومياد intaltillee yeroo kophaa baatii sadeen kana keessa jiraattu samaaliifiin hiikaa barbaadaa kaniin ganaa heerumus dhiiruma kanuma gartee ganamarraa walitti dhufne wal baranne kana bira jiraachuun naa wayyinaami jettee la'alla allaha yuxdiisu ba'da dhaalika amraa jiru sheenaan dhufuu jimalaa tanaafi gurbaan duba hoggaa wanni akkasii keessa argamte baatii sadeen kana keessatti si deeffadhee deeffachuunis akkuma rabbiin waashiduu dawee adli minkum jarabbiin. Namoota gartee haqalma namaa beekan hayyoota aqlii qabuman guddoo irratti ragaa godhaa jira garuu immoo ragaa godhachuun waajibaa miti daliilli kana hadiisa Abdullah ibn Umar gaafa Abdullah ibn Umar Umar ibn Khattaab ilmi isaa jaartii hiikee Amiirul Mu'miniin Umar ibn Khattaab nabii rabbiitti himee Abdullah akkanatti hiike jennaan murhu falyuraaji'aa jeen deemii dhaqeeti deeffadhu jeen amma kuni maal jechuu. deeffachuu ni danda'e ifumaan raajaatu si deeffadhe jechuu abbaan ni danda'e malee bakka kanatti ragaa godhachuun waajibaa mitii jechuudha walumaa galattu hiika jechuun lakkoofsi hoggaa sadii tahu akkittii sadii tahu arra hiite baatii lamaa sadii afur shan teeyse jaha teeyse yookiin amata teeyse ammas lammeessaa hiita kun hiika lammeessaati ta duraattis baatii sadii qofa qabda baatii sadii keessa raajaatu jechuu dandeessa. Hiikaa lammeessaatis akkasuma baatii sadii keessa deeffachuu qabda yoo sadeen san dhume maharii haaraa fi nikaa haaraan deeffatta hiikaa duraatii fi ta lammeessaa keessattis intala manarraan baasan laa tukhrijuu hunna min buyuutihin jedha rabbiin mana sii keessa jiraattee nyaata sii gootee huccuu sii miiccee shaayii sii dhaabdee jiraachuu dandeessi ifillee tolchitee jiraachuu dandeessi jechuudha maaliif gombisaa hiikaa jala jirti malee irraan dhumne aduun ittiin baane jechuudha. Tanaaf jecha guyyaa ammoo hiikaa lamaan dabre kanarratti tasadeessaadhaa gurbaan kuni si hiike gaafa jeen intalti san guyyaa san meeshaa fudhattee mana sanirraa bahuudha qabdi tana rabbina kijeen falaata xilluu lahu hattaa tanki hazau jenna gayra hanga namni biraa isii fuudhee wajjiin rafu intalti sun gurbaa kana deebi'u hin dandeessu hamma namni san fedhinnaa isaatiin hiiku.